Mootummaa biyyaati waan takka hojjedhu takka hoo dhiisii waan feete godhi siin jaa mee maal gootaas? Waa ani durumaan filamu akkas ta'e gaa. Ka guyyaa takkaa kana Ka guyyaa takkaa kana akkam godha? Haa. Miila irraa kophee qaba. Kophee akkam? Ta'uu ofii hin beeku hin dhiisu. Gurraacha na fakkaata. Inni ta'uu ofii hin beeku hin dhiisu. Yoo daalacha. Mootummaa qabatte guyyaa tokko foosii kenname mee wanta ati gootu maali dursite? Jawaar faayida irraa baasa. Baga samiin gahee iida baranaatti gammadee gammadaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga guyyaa ayyaana iidaatiin isin ga'e jecha guyyaa kabajamaa fi jaalatamaa kana amma karaa masgiidatti deemaa jirra. Inshaallah waan masgiidatti erga salaannee boodas namoota hedduutu achitti argamaa isaa wajjilleef gaaffii deebii taasisna. Akkasumas ayyaanni kun maal akka fakkaatuu fi uummata Oromoo biratti immoo akkasumas uummata musliimoota addunyaa kana bira jiran addunyaa kana irra jiran hunda isaaniitiifuu ayyaanni kun ayyaana kabajamaa fi jaalatamaa akka ta'e abdii hin qabna. Kanaaf saayibni keessa ana biratti argamaa innis mee asumaan nagaa isin haa gaafatu baga isin hin geelle haa jedhu kara isaatti dabarsaati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya baga ayyaana Iid al-Adha bara 1441 isin ga'e isiniin jecha kunnoo ammaan tana karaa masgiidaa deemaa jirra. Insha Allah yoo Rabbi hojii taate masgiida gizee deeinee hiriyoota keenyaas hedduutu achitti argama. Isaanii hojii gaafiif deebii adda addaa warra yaaddaniis yaada baha akkasumatti wal qunnamnaa. Insha Allah kanaafuu nu faana turaan afeerraa teenyaan isiniin jedha. Eegaa daawwattoota keenya amma daddaffiidhaan gara deemaa jirra sa'aatii illee nutti karaa jira waan ta'eef kanaaf ka qophii keenya jalqaba irraa hanga xumuraatitti akka nu wajjin taatan abdii qabna. Insha Allah iida milkii rabbi nu haa taasisu, iida bilisummaa rabbi nu haa taasisu. Insha Allah warreen iida kanas osoo hin argamin biyyee dadhabanis hedduutu jira. Kanaaf ka warri mana hidhaa keessa jiranis osoo iida kana kabajaadhaan osoo jaalalaan isa eegaa jiran mana hidhaa keessatti warreen dararamaa jiranis akka Jawaar Mohammad, Hamzaa Booranaa, Baqqalaa Garbaatii fi akkasumas taatota isaan jala jiran hunda isaaniitu insha Allah rabbiin akka nagaan isaan achi nu baasu abdii qabna. Guyyaa irraa kana immoo du'aayii akka gootaniifis asumaan dhaamsa isinii dabarsina. Qophiin keenya hanga xumuraatitti nu wajjin turaan affeerraa kenna nagaan nu tura. Rabbi nu haa godhu warra umriin ture. Baga samiin gahee iida baranaatti gammadnee gammadaa. Musliimonni hundi nu warra baranaa hammara heegeree. Rabbi nu haa godhu warra umriin ture. Rabbi nu haa godhu warra umriin ture. Guyyaa guyyaa caaluu guyyaa har'aa kana Eid Mubarak jennee itti wal eebbifna. Yaadin abbaan qabne hiyyeessa gargaarra. Khayrii guyyaa kana saammachuu jaljarra. Guyyaa guyyaa caaluu guyyaa har'aa kana Eid Mubarak jennee itti wal eebbifna. Yaadin abbaan qabne hiyyeessa gargaarra. Khayrii guyyaa kana saammachuu jaljarra. Baga samiin gahee iida baranaatti gammadnee gammadaa. Musliimonni hundi Sammachuu jarjaraa baga samiin gahee iida baranaatti gammannee gammadaa. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله رب العالمين، نحمده على نعمه التي لا نحصيها عددا. محمدا عبده ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Guyyaa guyyaa jaluu guyyaa har'aa kanaa Eid Mubarak jennee itti wal eebbifnaa. Yaadin abbaan qabne hiyyeessa gargaarraa khayrii guyyaa kanaa sammachuu jarjaraa. Guyyaa guyyaa jaluu guyyaa har'aa kanaa Eid Mubarak jennee itti wal eebbifnaa. Yaadin abbaan qabne hiyyeessa gargaarraa khayrii guyyaa kanaa sammachuu jarjaraa. Baga samiin gahee iida baranaatti gammannee gammadaa. Musliimonni hundi nu warra baranaa kan bara heegeree Rabbi nu haa godhu warra umriin turee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota amantaa Islaamaa kan addunyaa tanarra jirtan maraafuu baga ayyaana Iid al-Adhaa bara 1441 isin geessin jecha har'aan tana Iida Arafaa haala kanaan kabajnee kunnoo salaata booda gartee hiriyoota wajjin firaa fi aalii gartee walii taanee biyya ambaa keessatti warreen wajji jirru wajjin akkanatti dabarsaa jirra. Mee hiriyootuma keenya keessaa gaafii isinii qabatee dhiyaatana hiriyaa keenya tokko. Assalaamu alaikum. Walaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkami? Nagaa fayyaadhu. Iida Arafaa kana iida bara kanaa mee bara kaanii fi gartee iida ammaan duraarraa wanni adda godhu ni jira. Iidni kun iidni maal fakkaate iidni kun? Iiddi kana wanta bara darberraa adda godhu gadda jira. Nama nurraa du'e, nama nurraa hidhame. Kana sila ta'ee fi wanti adda godhu tokko kana kan birootis hin jira. Booddee itti si'aansaa wanti adda godhu kana fakkaatee jechuudha. Haaya, gaddaa jira jechuun biyya keessa jechuun rakkoo biyya keessa jirtu baay'ee yaada kee haa dabarfatte. Biyya keessa jirru tana keessa wanni adda godhe ni jira. Wanti adda godhe masgiida kanatti ani duraan salaatee hin beeku. Salaanni na jijjiirame. Yoo isaan Allahu Akbar jedhan jilba qabadha. Santu addanatti ta'e. Mee giseen jijjiiramee haala kamiin mee? Akka biyya an beekuu fi akka asitti anan arge tokkoomi. Haa, garaagarummaa qaba jechuudha. Daranii garaagarummaa fagoo addaan qaba. Hayyee, mee gaafiin si gaafadha. Gaafiin tiyya maali? Mee haati si eebbifteen beeyti? Eena eebbitee beeti. Mee maal siin jettee si eebbiftee beeyti? Guddadhu bakka gahi. Guddadhu bakka gahi. Maal faata mee haati namaa gartee gisee ilmoon sii bakka gahuu dhiyaatte ati ilma kiyya akkana naaf taata akkana naaf taata namaan jetti takkaa haadhaa siin jedhamu abbaa siin jedha qo'icha dura. Ani abbaan keellee naa jira, haati illee naan jetti. Garuu daran haadhatu na eebbisa. Lachuu siin jaan jechuudha. Mee maal faa siin jaan, mee maal taata faa jaaniiti ati fayyaa jettu ni jira? Waan taatan natti himne ani. Natti himne haadhaaf abbaan kiyya. Ay, mootummaa biyyaa takka bulchaa biyyaa taata siin hin jenne takka? Lakki, akkas naan hin jenne. Haayee, bulchaa biyyaa ni taataa siin hin jenne, waan siin jaanis bikkuma gahiidha malee ati kanaa fi kanaan beeyi. Namaaf biyyaaf nama bu'aa buusu tahi. Aanaaf aalii kee nama gargaaru tahii naan jedhan. Hayyee, mee fakkeenyaaf yoo ammaan tana ati haatee rabbiin godhee ammaan tana mootummaa biyyaa taate duraan dursee gisee achirra baatu nama galatoonfattu qabda. Mee duraan dursee eenyu galatoonfatta? Abbaa kiyya. Maaliif? Isa of na barsiise waan ta'eef. Bara kana keessa haadhaa galatoonfatamu jira bara. Sammaatu naqe ana akka nuti abbaan dhaadanna malee haadhaan hin dhaadan. Kanaafuu abbaa keeti jechuudha dura galateeffatu. Oromtichi san qabare. Ayyame maal gootamee yeroo duraatti yeroo sanitti gizee baate waan gartee biyya fayyadu takkaa wanni ati qalbii teetii yaaddee biyya ni fayyadaa takkaa biyya ni guddisaa namaaf waan godhuu feetume duraan dursee yoo mootummaa biyyaa si godhan maal gootamee? Wanti an dursee godhu sabaaf sablammoota irraa walitti waamee teennee waliin mari'annee biyya tana garamitti akkamitti ceesifna akkamitti guddifna kan jedhu hin mari'annaadha. Saba sablammoota walii yaamtee marii goote jechuudha. Kana jechuun dura ka gootu. Dura kan godhu san. Hayyame carraa maayyii qabdaati. Biyya tana bulchitee irraa bu'uuf yoo siin jaammee maal gootu? Akkam jechuun? Maayyii arraan tana guyyaa maayyiidhaan ruma bulchitaa jaanii yoo guyyuma san carruma san si kennan guyyaa maayyiiti. Mee maal gootee buusame? Nagaa uummata kiyya dhaamadhee yoo kan balleessu ta'e dhiifama gaafadhee irraa bu'u. Bar guyyuma san qabatte biyya keessa waanii balleessita. Guyyama qabatte san Guyyuma qabatte san yoo gartee guyyaan kun maayyiidhaan irra mootummaa biyyaati. Waan takka hojjedhu takka dhiisii waan feete godhi siin jaammee maal gootas? Ani durumaan filamu akkas ta'e gaa. Ka guyyaa takkaa kana. Ka guyyaa takkaa kana akkam godha? Haye galatoomimee eenyuun bakka ittiin sin gahe jechuu barbaadda? Adda dureedhaan maatii kan koo itti aansee Jawaar Muhammad warroota hidhaman hunda isaaniitu qeerroo biyyaa kan biyya alaatiif biyya keessa jira hundaanuu akkasumas hiriyoota kan koo bagatti isin gahee jechuu barbaadda. Haye galatoomii. Ulfaadha. Teenya kunnaa qophiin teenya tana fakkaatti akkuma itti fuftetti jirti nu faana turaan afeerraa teenya gaa akka gartee nu daawwattan chaayinaala keenyaas gartee akka nu cinaa dhaabbattan abdii guddaa qabna kanaafuu nu jajjabeessaa nutis qophii adda addaatiin isin biraan gahuudhaaf abdii qabna jajjabaadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Musliimoonni addunyaa irra jirtan hundi keessanuu kan biyya alaa jirtanii kan biyya keessa jirtan baga itti isin gahee isiniin jedha. Egaa guyyaa har'aa iddoo kanatti argamnee salaannee achumaa gayyaanee hiriyoota koo wajjin hiriyoota kan koo kan yuutuubaroota Yaman kan tahan wajjin gaafiif deebii xiqqoo isii gochuu barbaanna. Gaafiif deebii kiyya na wajjin godhuu eeyyamamaa ta'uu keetii fi kam jedhu? Galatu. Galanni kee hin badin. Mee eenyu maqaan kan kee? Maqaan kiyya Abdiisaa Hussein jedhama. Abdiisaa Hussein. Maaliif asii argamte har'a? Kun wal nama hin gaafachiisu guyyaa iidaa waan ta'eef salaataaf as dhufne jechaadha masgiida. Iidaaf as dhuftan jechuudha. Iidiin kun waggaa meeqaffaadha kan hadha asii salaatuun dhufte kun? Waggaa 1441. Arafaa kana fixrii ni kennanii? Kun fixrii miti ka fixrii dura dabree jechaadha. Kun ammoo zakaa keessaa baasta. Kana zakaa keessaa qabda mallaqa qabdu keessaa horii qabdu keessaa zakaa baafta jechaadha. Malee fixriin kanaa miti fixriin ka dabre jechaadha. Ewa galatoomi. Mee namni si eebbisa jira ati dhalatteeti? Dhalatee namni na eebbise hin jira haati kiyyas abbaan kiyyas namni waan gaarii dalagu hunduu na eebbisa. Mee abbaan kee maal jedhee si eebbise? Abbaan kiyya wanni jedhee na eebbisu guddadhu ijji hamtuun sin argini nama guddaa ta'ii naan jedhee. Ewa galatoomi. Eeguma abbaa si eebbise. Mee haati kee hoo si eebbistee hin beektu? Na eebbistee. Mee maal siin jettu? Dhakaa mukni illee si haalaaf eebbistee yeroo baay'ee. Ewa mee ati odoo mootummaa qabatte guyyaa tokkoof odoo mootummaa sii kennanii wanti ati dursitee gootu maaliin? Guyyaa tokkoof osoo mootummaa naa kenname wanni an dursee godhu tokkoffaa uummata keenya mana hidhaa jiru guyyama san gadhiisa guyyaa tokko qofa waan qabuuf jechaadha. Lammata immoo guyyama san uummata lafti irraa fuudhamte guutuu lafa deebisaaf maaliif borumtaa yoo irraa bu'e wanti sun abbaa sanii waan haftuuf jechaadha. Uummata mana hidhaatii jiru akka nagaan bayanii ta'anii godha. Warri lafti irraa fuudhamte Mee guutuu yoo akka hidhaaf jettu ka akkamiiti fakkeenyaaf? Akkam? Kan nama ajjeesee jira, kan yakkoota adda addaatiin hidhamee jira, isa kana akkam goota? An walumaa galatti kan nama ajjeese osoo hin taane warri siyaasaan biyya keenya keessatti hidhame guyyama san gadhiisa jechaadha. Guyyama san. Guyyama san warri lafti irraa fudhatamteertu gara gama siyaasaatiin jechaadha warri lafti irraa fudhatamteertu guutuu isaanii guyyama san deebisaa fi wanni an jajjabaan irratti hojjetu daangaa biyyattii daangaa biyyoota keenyaa biyyoota naannoo Oromiyaa guyyama san sirreessa guyyaa takka qofa waan qabuuf guyyaa sanii waan biraan dalagu kanarra qofa dalaga kanu. Eewaa ulfaadhu galatoomi nama laaluun dhoorkaadha akkana naa garagalu. Sa'idii maal fa'a uffatee jira mee uffata isaa ibsuu dandeessaa? Ni danda'a. Sa'id wanni inni uffateeru tokkoffaa jalaan mudawwara uffatee jira. Itti aansee suufa uffatee jira jechaadha suufa. Daalacha illee hin ta'in gara daalachaatti dabooyi akkasii uffatee jira. Miila irraa hoo? Miila irraa kophee qaba. Kophee akkam? Gurraacha na fakkaata. Yoo daalacha. Gaafatu tokko na warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee haadha guyyaa har'aa maaliif asii argamtan? Salaatu. Salaata maali? Iida. Iida kana mee maaltu adda godha kan baranaatii fi kan bara darbee yookaan dur yaadatturra? Kan duraanii yeroo hedduu khalaas gammannee salaannee taphannee yaana. Ka ammaa garuu baay'ee gammachuu illee hin jiru iiduma ta'eef. Mee maaliif gammachuu dhabdan? Gammachuu maaltu jira biyya Oromoo beektu jira. Haalli qilleensaa akkuma argitu. Akkasii gammachuun jiraatu illee walitti salaatuuf gammaduuf dhufne. Kuni salaataa kuni hidha salaataa. Isaan hin gammachiisne. Bareeda. Mee iida arafaa kana tanaan dura waan raawwatame tokko jira. Mootummaan tokko kan addunyaan tun itti duultee inni falmaa mirga islaamummaa kan ta'e arafaa kanarratti kan ajjeesantu jira. Mootummaa san ni yaadatta mee eenyu maqaa isaa naa himi? Maqaa isaa yaadattu dhiifama rakkoon qabu maa miti. Egaa mee odoo mootummaa qabatte guyyaa tokko foosii kenname mee wanta ati gootu maali dursite? Jawaarii fa'aa irraa baasa. Jawaarii hidharraa baasta. Mee Abiyyiin jecha kamiin ibsite? Abiyyiin? Amma jecha ittiin ibsu hin qabu. Galatoomi. Biltsiginnaa malee. Egaa mee nyaata keessaa ka ati jaalattu maali? Nyaata keessaa kan jaallattu. Biddeena. Biddeena jaalatta. Nyaata guyyaa iidaa salaatanii erga galanii booda akka naannoo keessaniif nyaata maaltu nyaatama? Akka biyyaatti ganama marqafaa nyaata warri. Waan hedduu jira. Yoo salaatanii galan? Yeroo salaatanii galan. Salaata dura moo salaatanii galan? Salaatanii yoo galan. Hoola qalamaa. Booda waan bilcheesse xaras xaras godhanii nyaatan. Iida Arafaatii fi mee islaamni iida meeqa qaba waggaatti? Islaamni iida lama qaba. Kamiif kan? Iida Arafaatii fi iida Ramadaana. Naaguun. Moolida feeta. Kam feeta? Iida Jum'aati. Jum'aa torbaaniiti. Kana fakkaataa gaaffii fi deebii nu wajjin godhuu keessaniif galatoomaa isiniin jedha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tolee gaaffii deebii nu wajjin gochuu keessaniif guddaa galatoomaa. Iida kana wal qabatee mee uummata musliima addunyaa irra jiranii fi keessatti uummata keenya maal jettu mee? Baga ayyaana Iidal Adhaatiin isin gaheen isin ja'an hundaanuu. Tolee iida kanaan wal sababeeffatee iida musliimaa kanaan wal qabatee keessatti uummata Oromootiif dhaamsa dabarsitu wayii yoo qabaatte mee uummata keenyaaf maal dhaamta? Iida kana gartee dhugaadha uummata Oromootiif iida gartee baroota gartee dabraniirra iidni kun iida akka gartee iida silaa inni iida gammachuuti ammoo nuti akka Oromootti gartee iida gaddaa maaliif yoo ka'ettu taate kalee qabsaa'aa keenyaa fi xinxalaa siyaasaa keenya kalee nu wajjin salaatee nu wajjin iidee har'aan tana gartee iida kana mana hidhaa keessatti dabarsuudhaaf hedduu waan gadda taate jecha uummata Oromootiif waan inni dabarsuuf yaa ilmaan Oromoo gartee obboleessa keenya kanuu jecha gartee laffee nuu jecha gartee har'aan tana guyyaa iidaa ayaama guddaa kana mana hidhaa keessa jiru inni isin abdadheetiin ilmaan Oromoo gartee abdadheetiin rabbiif ilmaan Oromoo qofa abdadheetiin biyya galee biyya Ameerikaa keessa namoonni beekaa akka feete jiraatta bashannana keessaafuu namni akka Jowaar Mahaammad gartee nama miiliyeenara dalagee gartee galchuu danda'u gartee yoo gartee siyaasaarraa achi beellee gartee garuu inni qabsaa'ee ilmaan Oromoo kana gartee ifa baasuuf qabsaa'eeti har'aan tana isaanii jee hidhamee jira. Kanaafuu ilmaan Oromootiif dhaamsi kiyyaa nama isinii jee akkasi qabsaa'isaniif anumarraa dabalatee anumarraa gartee akkamitti gartee akkana lafatti dhiisuu hin qabnu, qabsoo teenya gartee itti fufnee cimnee gartee Jawaar Mohammad fi gartee qabsaa'ota biraallee Hamzaa Booranaatii fi gartee Baqqalaa Garbaa uummata nurraa hudhame hundaa'u gartee kaniin maqaa isaanii illee hin beekne hundaa'u akka gartee hidhaa baasnu dhaamsi kiyya kanaan jaa. Tole, mee isuma kana wal qabatee weellisaa Usmaayyoo Muusaa, gooticha Oromoo Elemoo Qilxuu, jarreen kun Muslima. Isuma kana wal qabatee Eebbisaa Addunyaatii fi artiistii Hacaaluu Hundeessaa amantiidhaan Kiristaana. Jarreen kun ammoo Elemoo Qilxuu Muslimummaa ta'ee Muslimummaaf hin duune. Hacaaluu fi Eebbisaan Addunyaa Kiristaana ta'anii Kiristaanummaaf hin duune, waan Oromoo ta'aniif du'anii. Isaan paartiin Biltsiginnaa yookaan ilmaan nafxanyaatiin masakaman kun sirna ilmi Islaamaa tokko yookaan Muslimaadhaan uummata Oromoo ajjeesanii fakkeessanii isaan oofaa jiran kanaan uummata keenya Oromoo tokko ta'ee kaleessa du'aa turee fi du'aa jiru du'uuf deemu kanaaf hoo maal jettaa waa'ee kanarratti? Gartee Oromoo gartee gidee Kiristaanaa fi Islaamaan adda baasuun yaalamu gartee waan hedduu nama gartee nama kofalchiisaatii beektee maal an gartee akka gartee nama Oromoo Islaamaa tokkotti dhugaa yoo barbaadde Oromoo gizee jaan dhugaa amantii ta'e gartee itti boonta, Kiristaannis amantii isaatti boona, nutis Islaamnis amantii teenyatti gizee gartee Oromummaan dhufte gartee haalaan gartee ilmaan Oromoo keessaafuu akka saba Oromoo numaa hin jiru duraan dursee gartee amantii isaaniitis jabeeffatanii Oromummaa isaanii cimfatanii deemanii. Yoo gartee barootuma dabare kana keessa yoon si yaadachiise, Haacaaluu Hundeessaa gartee amantiidhaan amma Muslimaa miti, garuu ayyaanni gizee dhiyaate deemeeti mana sheekota Muslimtootaatii fi rakkataa Muslimtootaa dhaqee gargaaree. Kun bikka tana gizee ilaaltu amma amantiin gartee bikka tana keessa hin jirtu jechuu baroggaasan Oromummaa laale. Amma Kiristaanaan deemee gartee ilmaan Oromoo gargaaruudhaan dabarsaa ture. Rabbiin gartee biyya itti haa salphisu, akkasumatti gartee warra gartee araaramuuf Rabbiin isallee haa godhuun jaa. Kanaafuu warri gartee sababa kanaan ilmaan Oromoo jidduu gartee yaada kana fiduu fedhan hin milkaa'an. Ilmaan Oromoo yaada kana bira kutanii jiran, amantii bira kutanii jiran, amantii wal qooduu fi kana kana bira kutanii jiran. Garuu yoo gartee bifa haariyaa yaada biraatiin yoo dhufan milkaa'uu ni dandeeyyan jenna malee kana gartee ilmaan Oromoo biratti hin milkaa'anii. Kun diraamaan isaaniitis diraamaa gartee faayidaa hin qabne, diraamaan gurguramnee fi hattuu akka isaanii bira yoo ta'e malee gartee namoota gartee haqaa, namoota gartee ifaa bahiidhaan gartee namoota dhugaa biratti wanni kun hin deemu kanaan siin jaa. Tolee, walumaa galatti isaan daldala TV amantii kanaas daldalachuu isa barbaadan kun ni fashalaa jette. Oromoon kaleessas Oromoo ta'ee du'ee, Oromoo jiraatee as ga'e, Oromoo ta'ee du'uuf deema. Walumaa galatti qeerroo biyya keessaatiin waa'ee viidiyoo fiilima kijibaa isaan amma tamsaasa kallattii miidiyaa isaaniitiin maddisiisaa jiran kana qeerroo uummata Oromoo qarree, jaarsa, jaartii, guddaa xiqqaa osoo hin jenne mee walumaa galatti sirna mootummaa nama nyaataa kana akkam godhee ofirraa qolachuu danda'a? Dhaamsa uummata biyya keessaatiif kan qabdu mee yoo jiraate tarii. Baga samiin gahee iida baranaatti gammannee gammadaa musliimonni.